Bismillah jedheen eegalaa jalqabaa dubbii kan koo. Alhamdulillah yaa Rabbii, faarfamtee yaa mootii kan koo. Alhamdulillah yaa Rabbii, faarfamtee yaa Rabbii kan koo. Markazaa daandii diinal Islaam, markazaa Qur'aanaa, hundaa'ee dhaloota jabaa, utubaan isaa imaanaa. Jijjiiramaaf kan onnatee diin barsiisee babal'isuuf, amaanaa rasuula keenyaa barsiisee dhalootaan geessuuf. Markazaa daandii diin Islaam, markazaa Qur'aanaa, hundaa'ee dhaloota jabaan, utubaan isaa imaanaa. Jijjiiramaaf kan onnatee diin barsiisee babal'isuuf, amaanaa rasuula keenyaa barsiisee dhalootaan geessuuf. Hamileen isaa jajjabaa, hamilee waan guddaa tahuu, Rabbi isaa irratti hirkatee galma yaade sana gahuuf. Qabsoo diinii godhaaraa milkeessuuf dirqama isaa, namni Islaamummaaf yaadu beekumsaan biyya ceesisaa. Jedheera irkoon Rabbii mootii shaaramne abadii, jechi kaaliqaa daandiidha, raajiidha jechi samadii. Amaanaa guddaa baadhadhee hin nyaadhu waadaa kan koo, seena koo galmeessisiisa yeroo mijataaf kan rakkoo. Markazaa daandii diin Islaam, markazaa barnootaa, hundaa'ee dhaloota jabaa, utubaan isaa imaanaa. Jijjiiramaaf kan onnatee diin barsiisee babal'isuuf, amaanaa rasuula keenyaa barsiisee dhalootaan geessuuf. Markazaa daandii diin Islaam, markazaa barnootaa, hundaa'ee dhaloota jabaa, utubaan isaa imaanaa. Jijjiiramaaf kan onnatee diin barsiisee babal'isuuf, amaanaa nabiyyi keenyaa barsiisee dhalootaan geessuuf. Hin toluu beekumsaan malee jiruuf jireenyi makluuqaa, namni yoo beekumsa hin qabne irraaf keessa namaa quuqaa. Ifatu dukkana guyyaan, wallaalaatu dhaala biyyaa, ula jireenyaatu badaa yoo sammuun nam hundaa gaddaa. Anaa jiru wallaalimmoo yoo muka jiruun mana jaaranii, osoo jiruu diiniin hin baduu, dhalli dhufuu nun abaarinii. Markazaa daandii diin Islaam, markazaa Qur'aanaa, hundaa'ee dhaloota jabaa, utubaan isaa imaanaa. Jijjiiramaaf kan onnatee diin barsiisee babal'isuuf, amaanaa rasuula keenyaa barsiisee dhalootaan geessuuf. Markazaa daandii diin Islaam, markazaa Qur'aanaa, hundaa'ee dhaloota jabaan, utubaan isaa imaanaa. Jijjiiramaaf kan onnatee diin barsiisee babal'isuuf, amaanaa rasuula keenyaa barsiisee dhalootaan geessuuf. Ayyuuf beekaa daandii jireenyaa, Ustaaz Mu'aaz jabaa keenya, badhaasaa Rabbi nuu kennee nam hundaaf ta'uu fakkeenya. Hin kufiniif ijoolleen Islaamaa, nuuf dhaabatee daandiin diinal Islaam, jarma guddaa kophaa beekumsaa, Qur'aana faaya jiruu isaa. Hawwii kan kee furmaata laata, barsiisatii si ga'umsa, tajaajila biyya akka taatuuf beekumsaan gabbisee duroomsa. Markaza daandii diinal Islaam, markaza barnootaa, hundaa'ee dhaloota jabaan, utubaan isaa imaanaa. Jijjiiramaaf kan onnate ni barsiise babal'isuuf amaanaa rasuula keenyaa barsiisee dhalootaan geessuuf. Galatoomi ustaaza koo, diin rabbii na barsiiste, karaa sirrii natti garsiiste, dukkanarraa ifan na baaste.